Mucaa dubaraa namni qabu dafii qabadhu as kottu mucaa dubaraa namni qabdu. Ani baddu qabu. Kunuun eeshi. Mucaa dhiiraas namni tokko qabadhu kottu mucaa dhiiraa. Kaayati kaayati. Asgari. Ijoolleen durbaa gaa'eleen dhaabbatiin jirtan. Namni lamaan tokko kaawwata. Ani tajaajilaadhaa namni dhuwasaa dhufu. Ani agalgaa'ii waaqayyooti waaqoodhaan jiru hojjeta namni dhuwachaasaa dhufu. Dhiirri fuune lamas yoo jiraate achaasa dhufu. Dhiirri fuune lama. Dhiira gaa'eleen dhaabbatiin lama. Fuuneeti. Isu fuudheeraa hin fuudheetaa? Maarree? Hin gaafattee? Eshi. Korinaa kadhannaa irra. Asii tolo saati kottu. Sille silang kada turta di kotti shastra wajah. Namoota fuudhan lama nama barbaadan mas. Gaa'ela kan qabdan lama kotta fiigaatu dhiira kee. Mi asol ba'ash sabab kadhanna asol ba'a. Kotta as naa kotta akkas. Amantoonni kuni waan gurguddaa jira. Dubartiin karaatti baattu yoo jiraatti kottu. Dubartiin karaatti baattu. Kotta as galgala akkas dhaabadha. Sabab kadhanna waan ta'e. Dubartiin karaatti baattu ariifadhu kottu. She got good. Thank you. Ingkana nama hundi as keessa warri fuudhan jiru warri heeruman jiru dubartiin karaatti baattu jirti mucaan dhiiraa jira mucaan dubaraa jira. Ingkana biyya keenyarraa abaarsa cabsinu. Biyya keenyarraa abaarsi cabsinu du'a dubartoota ulfaarraa cabsinu. Wallaalaa araasiirraatii abboomamuu diduu cabsina. Du'a ijoollee shamarranii karaatti hambimu. Dua ijoollee dhiiraa karaatti hambimu. Garba garbootaa ta'anii dubartiin garba ta'anii biyya Arabaatti marmaaru ijoollee dubartoota keenyarraa cabsina. Abaarsa guddaa gola namaaf shintibeetii namaa dhiquu mana namaa keessa gugguufuu dubartoota keenyarraa cabsina. Nurraa kaasuu qaba Waaqayyo. Ka'uu qaba kun biyya keenyarraa. Kana Waaqayyo diiguutu irra jiraata. Balleessuu qaba. Lafti keenya jiidhaadha lafa isaanii caalaa lafa keenya jiidhaadha. Abaarsa akkana nu godhe abaarsi kun diigamuu qaba. Warra dhaabatan amanaa bakka saba kanaa guutanii jirtu. Biyya kana hundaan dhaabattanii jirtu. Karaa keessan abaarsi biyya kanarraa caba. Of murteessaa. Karaa keessan abaarsi biyya kanarraa caba. Of murteessaa. Namni amantoonni isa dhaabatu cuunfadhaa ayyaana kee galaa harkatti qaba. Kadhannaa warra labaadaa lalabaasii yaaduu. Yaa abbaa galanni ulfinni guddaa waaqaaf lafarratti siif haa ta'u. Maqaa gooftaa maqaa Yesuusiin maqaan kee bara baraan kan eebbifame haa ta'u. Amma gaa fuula kee jirra. Araara barbaannee fuula kee jirra. Sirraa dhaga'uu barbaannee fuula kee jirra. Haadha garaatti waattutu fuula kee dhaabatee jira. Dargaggeessa fuudhintu fuula kee dhaabatee jira. Abbaa fuudhee ijoollee of jalaa qabutu fuula kee dhaabatee jira. Mucaa dhiiraa mucaa dubaraatu fuula kee dhaabatee jira. Guddaaf xinnaan wallaalaatu fuula kee dhaabatee jira. Araara barbaanna. Biyya keenyatu abaarame. Lafa keenyatu abaarame. Namatu wal jibbe. Namatu wal ajjeesa. Namatu wal nyaata. Namatu wal qalee wal dibata. Dachee keenyatu ulfina dhabe. Minaan baasuu dide lafti keenya. Agalgaa'iin biqiluu didee goge. Raajota akka'uu didee dudu'e. Mul'atanii gooftaa maccaabbadan. Argamanii dhokatan. Wangeela tabbaa dhabe. Wangeela safuu dhabe. Nama wallaalaatti wangeela laaddu dhabe. Namatti yaa Waaqayyo gooftaa maccaa wangeela laaddu nutti ulfaatu. Waan goonu wallaal. Waan hojjennu wallaal. Namni si amanamu argamu. Bu'aa garaasaaf kan fiigu baay'ate. Si sodaachuun biyyicha keessaa badeera. Mandaricha keessa wal cuqqursuun guute. Gabaa isaanii keessa wal irratti ka'uun baay'ee dheeree gooftaa maccaa daawwiti. Biyya keenyatu kanaan guute. Gubboo fudhannaan baay'ate. Gooftaa dhayyeessaa boosisuun baay'ate. Mana wal irraa diiguun baay'ate. Gaa'ila diiguun baay'ate. Dhugaa jallisuun baay'ate. Haadhatu garaatti baatee du'a. Mucaatu harma afaanii butamee du'a. Ola deemaa karaatti deebi'e. Gooftaa gaabbinee araara siin jedhe. Biyya kana bakka buusee jala kana fuula kee dhaabeera. Fuula kee fuula Waaqayyoo dhaabeera. Fuula kee fuula Waaqayyoo dhaabeera. Fuula saba kee dhaabeera. Jarri kun saba keenya bakka nuu bu'an. Jarri kun Oromiyaa bakka nuu bu'an. Obboleessi koo abboota Oromiyaa bakka bu'e. Obboleettiin koo gooftaa maccaa ishee mucaa baattu gooftaa haadha ijoollee kanaa bakka nuu buute. Mucaan dhiiraa kun gooftaa dargaggoota Itoophiyaa bakka nuu bu'e. Dargaggoota Oromiyaa bakka nuu bu'an. Ijoolleen durbaatti xiqqoo kun gooftaa shamarranii biyya Waaqayyo biyya keenyaa bakka nuu bu'an. Haati garaatti baattu dubartii ulfaa biyya keenyaa bakka nuu buute.
balleessine beekna. Ani garbichi kee gooftaa Yesuus Kiristoos fuula kee fuula saba kee dhaabadhee galgaa'ota bakka sii bu'eera. Balleessineerra. Karaarraa kaanneerra. Si sodaachuu dadhabneerra. Si jiraachuu dadhabneerra. Du'i nutti baay'ateera. Salphinni nutti baay'ateera. Of arguu dhabuun nutti baay'ateera. Araara kee haa ga'u. Abboota keenyaaf araara kee. Warra dhuganii machaaniif araara kee. Warra wangeela tuffataniif araara kee. Warra qoricha namatti godhaniif araara kee. Haadha jaraatti baattuuf araara kee. Maaloo hidhaadhaan kan du'an baay'eedha araara kee. Maaloo araara kee. Maaloo araara kee. Mucaan dubaraa kana dhaabeera fuula kee shamarran keenyaaf araara kee. Garba garbootaa ta'an. Garba garbootaa ta'an. Biyya ormaatti garbooman. Gola mana namaatti bitaman. Gola mana namaatti hojjetan. Abaarsan nu qaqqabe. Abbaan ishee ergachuu dadhabe. Haati dhaltee ergachuu dadhabde. Obboleettiin koo obboleettii taatee na bira jiraanne biyya ormaatti duutee reeffi ishee nuu galaa jira. Gooftaa Yesuus garbummaadhaaf gooftaa waraqata kutannee tikeetii kutannee dorgomnee deemaa jirra. Obboleessi koo akkas wangeelatti uffatame. Biyya wangeelli jirratti wangeela baannee kooluu galle. Kufaatiidha, gadi bu'ummaadha, manca'ummaadha, dheekkamsa keeti. Maqaa Waaqayyo Waaqa jiraataan araaraan nu yaadadhu. Shamarran keenya araara kee yaadadhu. Gaa'ilatti boqotteen beektu shamarran keenya. Hiriyyaa isheetti boqotteen beektu shamarran keenya. Biyya ormaatti gaa'illi ishee jalaa caba. Biyya ormaatti gaa'illi ishee jalaa diigama. Obboleessi koo gooftaa Yesuus gaa'ila isaatti hin boqonne. Fuudhee biyya ormaatti ergata. Yaa Waaqayyo qodaa wal godhe namni. Qodaa wal godhe wal gurguratee kiraayii walii nyaata dudda walii nyaata. Gaa'ila safuu dhabe. Iddoo aarsaa safuu dhabe. Mana keetu manca'e. Biyya keenyatu manca'e. Dheekkamsa irratti dheekkamsa daballe. Gara jabummaadhaan walajjeesuun baay'ate. Of tuulummaa of tuultotaan lafa dhaale. Utuuti waaqarraa kaatee araarri hin ta'a. Utuu araarri ta'ee gooftaa addangoonni lafa laalu. Maqaa Yesuusiin araara saba keenyaaf. Araara saba keenyaaf. Wal loluun gootummaa miti kufaatiidha. Wal ajjeesuun gootummaa miti kufaatiidha. Gootummaan ajjeesuu miti ajjeesuun nama gumaa ta'uudha. Hin balleessine. Hin dogoggorre. Karaa kee irraa banne. Adaraa biyya keenyaaf araarri kee diriirfatu. Harki araara kee nuufaa diriirfatu. Bishaan laga keenyaaf go'e. Ibidda garaa lafaa jalaa ol nutti burqe. Gooftaa koosin kadhadha. Ibiddatu yaa'ee lafarra lola'e. Lafatu nu fudhatee raafame. Lafatu nu fudhatee sirbe. Waan irra jiraannu wallaalle. Namni si dhaga'uun hin dhaab. Lafa kee raafatte. Lafa keetti dubbatatte. Lafa keetti gooftaa macaa lafa dhiittatte. Hin balleessine eessa jiraanna gooftaa. Si keessaa baanee jiraachuu hin dandeenyu. Si keessaa baanee gooftaa macaa galatti gorru hin qabnu. Waan baay'ee nu agarsiifteetta. Biyyoota gurguddaa rukuttee nu agarsiifteetta. Abidda keetti naannessita yoo aarte. Galaana keetti naannessita yoo aarte. Siinottuu si jalaa baqatee ba'uu hin danda'u. Araara kee. Araara kee Yesuus. Araara kee waldaa galata Waaqayyoo. Araara kee na garbicha keef. Raajota bakka bu'ee dhaabadheera. Namnamma keenya si akka hin jiru. Namnamma keenya karaarraa kaatee jiru. Arginee sabatti muuniisuun si akkineerra. Raajota situ dhiba, raajota situ kaasa. Raajota situ yaa Waaqa iddoo kennaafi. Garuu yoo gooftaa iddoo sii kennuu dadhabne. Agalgaa'ota keenyaaf, raajota keenyaaf araarri kee haa ta'u. Wangeelli buddeena ta'eera. Wangeelli waan lafarraan geeddarameera. Wangeelli waan dhufee darbuun gooftaa koo badeera. Maaloo yaa Waaqayyo araara kee. Maaloo yaa Waaqayyo araara kee. Garaan si sodaatu nu keessaa bade. Lapheen ulfina sii kennu nu keessaa bade. Amantoonni kee bishaan gabatee irraa ta'e. Olii gadi yaa lafa dhaqee lafa galuun beeku. Maaloo yaa gooftaa araara nutti deebisi. Maaloo dheekkamsa biyya keenya irraa deebisi. Maaloo badiisa biyya keenya irraa deebisi. Maaloo kufaatii biyya keenya irraa deebisi. Maaloo harka dheekkamsaa kee biyya keenya irraa deebisi. Araarri kee haa dhufu lafa keenya. Araarri kee haa dhufu biyya keenya. Araarri kee haa dhufu iddoo aarsaa keenya.
beekumsa nutti bakkaatee hafuura kee madaalla. Beekumsa nutti bakkaatee waa'ee raajota haasofna. Beekumsa nutti bakkaatee waa'ee wangeelaa haasofna. Beekumsa nutti bakkaatee dhugaa jallifna. Kun immoo dogoggora. Ati gooftaan maccaa waaqa dhugaadha. Karaatti nama ergattu fakkatti nama ergattu beekta. Maqaa Yesuusin araaraan gara keenya ilaal. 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 Durbi qarrummaadhaan garbummaatti hin galinee. Qeerrummaadhaan garbummaatti hin galinee. Maaloo hin gaa'eli du'i nurraa dhaabbatu Yesuus. Nurraa dhaabi du'a kana. Nurraa dhaabi du'a kana. Nurraa dhaabi salphina kana. Nurraa dhaabi yelloo kana. Nurraa dhaabi qaanii kana. Nurraa dhaabi yelloo kana. Nurraa dhaabi lafa laaluu kana. Nurraa dhaabi of harkaa dhabuu kana. Hafuura beela hafuura hiyyummaa kana nurraa dhaabi. Araarra ta'u. Araarra ta'u. Araarra ta'u. Daa'ima keenyaaf araarra ta'u. Ola deemaa keenyaaf araarra ta'u. Faashiniin barichaa dhuga yoomsee harkaa nu baas. Karaa lamaan alaabasi. Garaa meeqa si dhagaala. Laphee meeqatu ulfina sii kennaa jira laata. Nama meeqatu fuula keetti gad jedhee si sodaachaa jira laata. Matu kaatee balbala kanaan dhuftee ol galtee meeqa argatta laata. Nama meeqa laata galmee kee irratti araara kan argate laata. Nama meeqa laata dhugaa kana gooftaa kana malee fudhate laata. Nama meeqa badiisa oola laata. Nama meeqa salphina oola laata. Nama meeqa yelloo oola laata. Maqaa Yesuus Kiristoosiin laphee keenya irratti moo'i. Laphee dhalootaa kan jabeessu waraanamu. Kan laphee namaa jabeessu seetan akka namni qalbii jijjiiranne akka namni waaqa sodaanne kan godhu. Amma ofii keenya irraa cirra. Rifeensa keessan irraa ofirraa urguftanii cirtanii abidda miilla keessan jalatti gad urguftu. Waaqayyoon irraa gubamaa gubu. Erga bilisa baanee inni kaanis karaa keenya bilisa ba'a. Kanaafi in kadhannaa abidda waaqayyoo waamaa. Abiddi waaqayyoo mooshinaares. Humna xibaaraa waraan. Moortuu faddaggee waraan. Afuurota warra budaa waraan. Shaakala xibaartotaa waraan. Biyya keenya kan abaaran abaarra. Qilleensarra kan gadhiifaman abaarra. Lafarra kan deeman abaarra. Ergamaa dukkanaa abaarra. Dhiiga waldaalaa kan sooratan abaarra. Afuurri hamaan tokko deeggadda iyya akkasidha. Biyya kana keessa dhiiga ijoollee ola deemaa xixiqqoo kan taate. Hamaaf gaarii adda kan baafteen barre dhiiga liitira 100 amma 200 kan dhugu biyya kana kiyaa bineensa qabna ilatuun irraa ifadhu. Waaqayyo ishee himatu. Hin waraannee acheefna bineensa kana biyya kana kiyaa. Amma humna hidhannaaga. Tiilaa sheekara ladooniya. Ergamaan dukkanaa biyya kana kiyaa hawaraanamu. Afuurri dukkanaa hawaraanamu. Afuuronni warra budaa hawaraanaman. Ergamaan seexanootaa hawaraanaman. Garaa lafaa jalaa hawaraanaman. Gama galaanaa jalaa hawaraanaman. Qilleensarraa hawaraanaman. Irra lafarraa hawaraanaman. Kana dhugaa mafratti sammuu keenya qabee kan jiru hawaraanamu. Sammuu kee qabee kan jiru hawaraanamadha. Sammuu keerraa, laphee keerraa, eebba keerraa, nagaa keerraa, mul'ata keerraa, iddoo aarsaa kanarraa, biyya kana keessa, irra lafarraa, garaa lafaa jalaa, sammuu namaa keessa, afuurri xonqaataa, afuurri xibaaraa, afuurri budaa, afuurri maartotaa, afuurri jawwee, afuurri marrataa, afuurri seeminaan, ergamaan baradumaa, ajaddaa hamaan, afuurri raajota somaa, afuurri boobotaa, afuurri hiyyummaa, afuurri garaa nama jabeessu, laphee namaa kan jabeessu, waaqayyoo sodaachuu nama keessaa kan balleessu. Waraana! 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 Dhalageera biyya kana keessa! Dhalageera biyya kana keessa! Dhalageera sammuu namaarraa! Firri dheeraan akkan hojjetame! Bineensa irratti kan daggamame! Mana namaa kan hidhan! Eebba namaa kan hidhan! Gaa'ila namaa kan hidhan! Barakata waldaa kiristaanaa kan abaaran! Eebba namaa kan abaaran! Boorsaa namaa kan abaaran! Nagaa namaa kan abaaran! Namoonni nu ofirraa lolu! Ofirraa lola! Cina ofirraa! Hiikaa lamaas! Aani mana koo irraa hidhaa! Abaari abaari ofirraa! Mana koo gadhiisaa! Mana koo gadhiisaa! Nama baay'ee lollachiisa! Nama baay'ee muummachiisa! Nama baay'ee urgufa! Nama baay'ee akkamitti baay'ee sun kafuurri kun! Gogo
Eebbifame lafa jirtu. Ani kan waaqayyooti na ofirratti dubbadha. Ani mucaa waaqayyooti. Ani mucaa waaqayyooti. Ani mucaa waaqayyooti. Ani mucaa waaqayyooti. Narratti hojjetu hafuura baarsaa. Hafuurri yubbaa. Hafuurri du'aa. Hafuurri gaddaa. Hafuurri malaatummaa. Hafuurri jaajjabummaa. Hafuurri abdii mutannaa. Of ajjeesi kan namallee. Balaa konkolaataa. Balaa daddaa kan facaafu. Dukkana baattee kan deemtu. Rakkina baattee kan deemtu. Joojjabummaa baattee kan deemtu. Dhiphina baattee kan deemtu. Kan ajjeesa dhaqqala kan jettu. Karaa jalatti sana gula kan hodubai. Hodubai. Biyya kana keessa lafa isaarraa, hirgiddaa isaarraa, waldaa keenyarraa, eebba waldaa kanaa kan qabdan, nagaa waldaa kanaa kan qabdan, barakata waldaa kanaa kan qabdan, mul'ata waldaa kanaa kan qabdan, namoota waldaa kanaa kan qabdan, eebbi waldaa kanaa akka abaaramu kan gootan, eebba waldaa kanaa hiitanii kan jirta kootubai. Gubaadhu. Biyya kana keessa hojjetattanii kan kaa'amtan maqaa waldaa kana irratti. Hola baramaa saandara lamadiyaa. Maqaa waldaa irratti, maqaa nama dhuunfaa irratti, maqaa ana garbicha waaqayyoo irratti, maqaa raajota irratti, maqaa geggeessitoota irratti, maqaa tajaajiltoota irratti. Hojii keessa kan hojjettan lafa jirtanii bakka waaqayyoo isinitti haamu, abiddi waaqayyoo isin irratti haamamu. Walumaay yaa warra kana mummachiisaa warra kaan urgufaa warra kana mummachiisaa yaa mummachiisaa irraa ba'a mummachiisaa irraa yaa'aa ilala. Ila mummachiisa keenya lama laltoon mummachiisa irraa yaa'aa nama baay'ee irraa la. Ila warra kaan hojjechaa warra kaan keessa la. Ila warra kaan urgufaa ila eekkamsi waaqayyootti boba'eera. Eekkamsi waaqayyootti boba'eera. Eekkamsi waaqayyootti boba'eera. Eekkamsi waaqayyootti boba'eera. Achumatti kee habaasaa kee habaa. Humna qabulaa kee hafuudheera waaqayyo humna. Urgufameerraa baay'ee isaa. Inni kaan inni uummataa, inni kaan inni ollataa, inni kaan irraa hamu. Waanumaayi. Ila balaqali wata kola. Hiddiidhaa wachaati kola. Ila abidda wataa keerrala. Ila ergamoota dukkana. Ila ergamoota seetana. Ila hafuurota bineensichaa. Ila hafuurota bineensichaa. Tabe altari. Calaan lafa irra. Tokkola. Ergamaa mugaa. Ergamaa dukkana. Hafuura bineensichaa. Waanumaayi. Harka wal qabaa si harka irra. Ila abidda waaqayyo harka keessa ol fuudhaa duwwaa harka keessa kadhadha. Ol fuudhaa harka mirga because bitaan mirga ol fuudhaa. Dibeera harka keessa abiddaan. Eebba waldaa kan nyaatu abidda waaqayyo gooftaa mancaatiin kan gubate haa ta'u. Harka keerraa abiddi kana kun diinota waldaa haa nyaatu. Hafuura moomaa budaa haa nyaatu. Seetan danda'e harka la jalan dhaabatin. Lafa jiru gadi haa gogoombifamu. Walqabaa bitaa mirgaatti kooti maayigaa. Achumatti irraa baasaa abbaa afurichi. Inni faayina mummachiisaan ollachiisaa imimmaan ija kee darbata nama baay'ee ibboo warqaan imimmaan ija kee darbata irraasaa ollachiisa. Eebba isaaniin qabee kaleessa duukaa dhufeedha. Eebba isaaniin qabeedha. Nyaadheen bareeda. Namoota baay'ee keessa fixe sanyii isaanii dhalaa tokko. Ilaa keedhaa. Ilaa sanyii isaanii nyaadhee fixee jedha. Har'a nan qabameedha qabamte gooloo bifa midhafeertu. Faana si jalaa buteera. Bira gaggaa kee fiigaa lalqaawwan ilaala namni akka kufee naannoo fubala. Ayyaawwan tokko lama sadii. Dhaabatin harkisi qabee abidda. Harkisi qabee abidda. Harkuma kan qabdan qabadhaa bakka isin dhukkub. Bakka isin dhukkub qabadhaa dhukkuma kan qabdan. Baay'ee keessa hafuura dhukkuba. Ergama dhukkuba harri guyyaa kadhannaati. Ergama dhukkuba duddaa. Dhukkuba ilaa nama duddarraa fayyaaluu darge. Dhukkuba duddaa. Dhukkuba mormaa. Dhukkuba kalee. Dhukkuba tiruu. Dhukkuba laphee dhiita mul'anne. Dhukkuba warrummaa keessa fiigu. Dhukkuba ijaa. Dhukkuba gurraa. Dhukkuba sammuu hepatitis B. Dhukkuba gadameessaa kaansarii. HIV kintaarotiin googi lafa jirtu. Googi lafa jirtu. Ispaara laadiyaa. Googi maqaa gooftaa Yesuusin. Googi maqaa gooftaa Yesuusin. Maqaa bustaa awwaardume. Googi maqaa gooftaa Yesuusin. Ergamaan du'aa ergamaan seexara. Dhukkubi garaa lapheen garaa sammuutti galte. Maraatummaadhaan kan qabdan lafa jirtanii. Googi maqaa gooftaa Yesuusin. Googi eeboo waaqayyo si awwaalan. Googi eeboo waaqayyo
waaqayyo si awwaran. Gogi ebo waaqayyo si awwaran. Gogi afuri buta. Jaabi lafa jirtu. Maraandu lafa jirtu. Ebo waaqayyo si awwaran. Gaata ko gochuu dandeessu nyaachuu dandeessu. Gajjera ol jira oflaala dudda keessatti. Abidda waaqayyo tu darbaa jira. Oflaala warri dhukkuba duddaa kalee garaacha warri qabdan oflaala hundi keessatti. Namni dhukkuba qabu hundi ofaa ilaalan. Afurri waaqayyo nama hedduu hiike. Kama dhukkuba kalee dhukkuba duddaa lakkoofsa qabnee fi nama marrummaa keessa fiigu. Nama baay'ee yeroo fayyee waaqayyo na agarsiise.